Wayyaa ijoollee har'a. Ashama ashama wayyaa ijoollee har'a. Kunootti geessaanii eebbite isaan har'a. Baga isiniin ga'ee Khaliqni waa maara. Oduu gammachiisa. Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatuhu. Salaamtaan keenya kan onneerraa buqqa'e WhatsAppii fi Imo keessa qaxxaamuraa Facebookaaf TikTokii seenee Messengeras bakka jirtanitti haa gahu isin bira. Eyyeen afeerraan ulfina የምረቃ ቀኔ የአዲስ ህይወት መጀመሪያ ነው። Markazni Nurul Qur'aan kan Ustaaz Mustafaa Shaafiitiin durfamu urjiiwwan barattoota isaa kan karaa onlaayinaatiin barsiisaa ture. Kan hurufa nawraaniyyaa xumuran eebbisuuf qophii isaa xumure qophaa'ee isin afeeraa jira, quba qabdu. Ustaazota keenya kabajamoo kan markazoota garaa garaa irraa barsiisaa jirtan, barattoota keessanii waliin dhuftanii akka gammachuu keenyan waliin qooddattan kabajaa fi jaalala obbolummaa islaamaatiin isin afeerree jirra, nurraa hin hafina. Baga gammaddan, congratulation. Guyyaan akka lakkoofsa faranjiitti Febraarii 15, 2024. Kamisa ollee galgala sa'aatii biyya keenyaa sa'a 2 PM irraa kan jalqabu yommuu ta'u, warra Saudiitiif sa'a 8 PM irraa kan jalqabu, warra Dubaa'iif immoo sa'a 9 PM irraa kan jalqabu ta'a. Iddoon immoo Voice Room, Markaza Nuurul Qur'aan, Nuurul Qur'aan. Isin afeerree jirraa, nurraa hin hafina. Kan isiniin jedhu Ustaaza Markazaa Ustaaz Mustafaa Shaafiitii fi Ameerra Markaza Nuurul Qur'aan. Isin simannaa koottaa isiniin jedhu. الشكر والتحية لمعلمنا هو سبب نجاحنا وتفوقنا. Thanks and greeting to our teachers. They are the reason for our success and excellence. ምስጋናና ክብር ለመመሪያችን Markaza Nuurul Qur'aan haadheennu eebbisaa barnootaafis taanaan koottaa if galmeessaa. Afeerraan kabajaadha, kabajamaan afeeramaadha. Hin hafnuu, hin hafinaa isiniin jenna. Rabbiin si laffisee kunoo asiin geessaa. Istiidiyoo Doohaa Miidiyaa irraa beeksisa garaa garaa, waraqaa waamichaa, nashiidaa eebbaa fi kan cidhaa, waraqaa ragaa yookaan shahadaa chaappaa waliin ni hojjanna. Nu qunnamuuf lakkoofsa bilbilaa 0963666759 jechuudhaan qabadhaa, toora Imoo fi WhatsAppiin nu harkadha. Doohaa Miidiyaa filannoo keessan godha. Wassalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu.